مكان قيا مليكا دام سخنة ملبن أستراليا رانس نيدا برسا قاعد دسني خيري نور نما خينيا خبيا خيس جرو حركو خيس جرو قرقارو جرني نوتيس خبيا على جرو خبيا خيس جرو لين حاول قرقاري أمت خينيا حركو خيس جرو حركو خيس هاباسنو نما خينيا حاتدر منو نما خينيا حركو خيس خنما بروهن كمني ها مانتنا برد آبني هاي سان قرقارو نسنيجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بلسخيس أنا عدل عثمان بكبوا قد زخيري كان كندا قادسنو هون هندي فمي جو مخانا خيسة مرسالة سديه والدرا دوبان أمتا خينيا كان ركتي هم بيجرن ركونا خانا خيسة برارو داف وقصة دي غرغاري جرا جچو أمان تنا يرو أفرفاتف قوبي أدى جمع رجرا جچو تناف وبلين هي كان دياسبورا بيادات أركمتن خوتا أجد سحنا جنا أبنيه أمتا خينيا حاضر منوف لبو إساني ركنا أما ديما جرو دكوبا كورونا كان الدنيا غرغريسا جرو كان نمني خينيا ركتان هندنو duraan gabbihee handalagatu ta'e ammaan tana namuu mana isaanii hasawaan galanii jiraniif jecha tanaafuu isaan cinaa dhaabbachuudhaaf haadir mannuuf lubbuu du'a duraa haa baraarru tanaafuu gaaddisa kana nu cinaa dhaabbadhaati akkasitti waliin haa gargaarru galatooma. Assalamu alaykum ana saabiti siyaatilirraa jarmee gaaddisa khayrii nun cinaa dhaabbachuudhaan ummata keenya rakkataa namuu hanqa dandeenyutti namuu humna keenyaan cinaa haa dhaabbannuun isiniin jaa galatooma. Assalamu alaykum. Waldayni gaaddisa khayriinuun lammiilee biyyaa kan beelaa fi roorroon imala itti fuutee akkana dandamachiisuudhaaf alaa keessaan qindeessummaa cimtuu taateen gurmaa'uun raashina nyaataa namoota rakkoo isaaf hedduu ta'an kan marsaa duraa keessatti nama 120 kan lammadaa keessatti nama 220 kennuunsaa ni yaadatama. Arraafis gaaddisni khayriinuun marsaa sadaffaa kanatti namoota 250 ol ta'aniif gargaarsa kana raabsaati argama. Gargaarsi kun marsaa afuraffaan kana caalaa tolee dagaagee namuu bayyana ta'an kan irratti hirmaatu ta'uun ammumaan shalaguun naman dhibuu jaa kabajamoo obbo Muhammad Awaash. Kaafree farratti wanni inni ta'u asirraa shalaguu ni dandeenya jechuudha. Baay'inaan hawaasni keenya qaalaa akka irratti hirmaatu abdii guddoo qabaachaa nutiis tattaaffii teenyatti fufaa isinillee nu cinaa dhaabbattanii kanumatti Direwood akkuma madura godhaa jirtanitti ciminaan nu cinaa dhaabbattanii waan kana beeksisuu irratti akka nu cinaa dhaabbatan abdii guddoo qabna jechuudha. Kabajamoo obbo Muhammad Abdullaahitti dabalanii yaada kennaniin abbootiin qabeenyaa kan quuqama lammii isaanii qaban kan biyya alaa jiraatan of booda osoo hin jenne hojiilee khayrii wal fakkaatu irratti yoo bobba'an rakkataan xiqqaachaa dhufee biiti teenya gara if danda'uutti fi gara guddinaa deemuu ni dandeessi jechuun dubbataniiti kan turan. Hammi ala jiru guututti ka'ee cinaa dhaabbatanii natti hin fakkaatu. Yoo cinaa dhaabbatan dirree dhawaatan guututti baraaruu danda'an dhibbaa dhibbatti. Gamanumaan dalagaa khayrii tanarraa qooda fudhachuu kan barbaadan bakka abboota gaaddisa khayriitiis qunnamuu ni dandeessan jaaniiti jiran. Ammas halee kenninee miti dhingadda kenninee miti namni halees nyaatee boruus nyaachuu yaada namni har'a nyaatee boruus nyaachuu yaada har'a nyaatee zalaalamiif hin taa'u saniifuu deddeebi'anii waan qaban irraa qusatanii hawaasa kana cinaa akka dhaabbataniin dhaamsa dabarsa jechuun hawaasa keenya qaalaatiif ammas hanga dhukkubni kun hanga dhukkuba kana beela kana jalaa baraaramnu takkatti hifanne osoo hin jenne waan qabanirraa bakka lama godhanii waan nyaatanirraa bakka lama godhanii ol kaayanii ji'atti torbaanitti hawaasa kanaaf baasanii as erganii hawaasa kana hatattamatti beela jalaa baraaruu qabaniin jaal. Sagantaa marsaa sadaffaa kanam adda keessa godhu artistoonni keenya hedduun kan qaroo ija Oromoodhaa ta'an achitti argamuudhaan gargaaramtootaaf raashina kana kennuun isaanii adda isa godha. Marsaa sadaffaa kana wanni adda godha duraan ifumaa fi Direwoodii wajjin tibbirii goonee
waliigalteedhaan Direwood wajjin kennaa turre arrammoo wanni adda isa godha. Artistoota keenya yaamneeti artistoota keenya bebbeekamoo hangafoowwan akka Falmataa Roorroo akka Ahmad Ibroshee akka Ahmeetikoo akka Ali Muhammad Diifaa Ajabsireeyyee jarreen kana yaamneeti jarreen kana waliigalteedhaan irra kennaa turre kanaatu adda isa godhan jechuudha adda isa godha jechuudha. Jarri kun nu keessatti argamuun daran hawaasa keenya qaalaa keessattis beekumsa argatee gaaddisna keenya kun vaayirasa kana akka malee dhukkuba kanarratti hubannoo kennaa waan godhaniif jecha akkaan adda godha jechuudha. Saniifuu Ramadaanis keessa jira. Artistoonni keenya ni jiran kajaan Direedawaa keessa amma yeroodhaaf hundinuu irratti argamaniiti waan kanarra nu hirmaatanii wanni adda isa godhaa kana jechuudha. Kana keessatti hawaasa hubannoo gahaa kennaadha. Waa'ee vaayirasa kanarratti geggeessaa turan jechuudha. Sagantuma kanarratti artistoonni qaroo ijaa ta'an kanneen gorsa garaagaraa kan hawaasa isaanii ittiin barsiisan hawaasaaf laachuudhaan dhibeelee koronaa kana akkamitti hawaasni keenya of eeguu akka qabus gorsa laataniiti kan turan. Ati galaana kana keessa teessee yoo dhaabbatte yaa Rabbi narraa maisoo jette kadhaaf haa baate kadhaa Rabbii nuun jaalanne. Maaliif keessaa baateeti yaa Rabbi galaana kana cabsitee laga kana guuttee gubbaarraa nutti cabsitee nuun gaagin jedhanii faa kadhatan. Saniifuu dhukkubni baraa kadeemaa jiru ka addunyaa tana shuumoo godhee addunyaa tana akka wal awwaaluu kutee amma aanaa awwaaluu dadhabee namni nama awwaaluu dadhabee namni nama ifii gaafachuu dadhabee kuni. Ibiddi tokko hoggaa qabatee yoo waa hundarra darbitee qoraanii fi hundarra darbitee ibiddi kun samii ka'a akkammoo samitti hin kaane ummata keenya irraa ir'isaadhaa addaan fagaachaadhaa afaan isaanii qabataadhaa akka harka isaanii dhaqataadhaa akka agartee if eegan godhuudhaaf kanatti irkamee namootumammas dhufe kanaa hubarsiifnee hangummas dhufe kanaa hubarsiifnee nama barateetu jiraatuu danda'a namni hin baratin jiraatuu hin danda'u maaliif wanni kun waan nama hunda qabu. Gorsa ogeeyyota fayyaa nuu kennan itti hojjanne fageenya keenya kabanye bakka teessumaa wajjin bakka lulluuqataa bakka gaddaallee bakka cidhaallee yeroo ni dabarti furguggee jala maaliif gajjaniiti furguggee fi maal jedhan furguggee fi bara gajjanii dabarsanii jedhan hamma tunurra dabartutti gajjannee ifirra dabarsuun keenya dirqama cidharraas gatteenyee bakka gaddaallee rabbi siyaasa barsiisuun teenyallee bilbilaan ta'uu qabdiin jedhan. Kana malees artiist Falmataa Roorroodha warreen dhukkuba koronaa kana sababa godhachuudhaan gabaarratti dabalannoo maallaqaa dabalatanii seeraan ala sossoohaa jiraniifis dhaamsa dhaamaniiti turan. Yaa Rabbi girgirii keessa shirshirii naa godhi warra ju'u jira. Maaliif as keessa immoo daldaltoonni tokko asma keessa milkaawajee gatii dabalatee deemee waan adda addaa egaa warruma yeroo akkanaatiif buhaara ol kaa'ee arra gabbaasuu jira beektaa gatii irra dabalatee kuni irraa ibsachuu qabaniin jaa warra tola oolu kun namni yoo ifii tole biyyaa tola namaa toluun ifii toluudha. Namoonni rakkataan gargaarsa kana fudhachuudhaaf achitti argaman lakkoo isaan hedduu ta'urraa kan ka'e raashinni achitti dhiyaate wal simuu dhabeetii jira. Kanamaa wajji wal qabatee gaafii gaafanneeti kan turre kabajamoo obbo Muhammad Abdullaahidhaatii fi obbo Abdii ol jiraadhaa dhimma akkanarratti waan nuun jaan qaban. Anarraan tana ogguun kennu hawaasa keenya qaba akkasanii fudhachuu wal ga'e akka malee hawaasni keenya akka malee rakkoon isaanii bal'oodha. Heddummin isaaniitis kan wasanaa bahe akkaan waan qabnu bira dhaabbachuu nu fayyisa. Isaan kana ilaalanii warri biyya alaa jiranis warri biyya keessa jiranis akka nu cinaa dhaabbatanii gargaarsi kun akka itti fufuu amma soomana kana keessa qofatu hin ta'in soomanni beellee uummanni keenya waan hedduun beela'ee isaa malee beelaan jiruufu akka beela baafnuuf nu cinaa dhaabbatanii akka nu gargaaran jedhan. Namoota gargaarsa kana duubaan hojii boonsaa kana hojjechaa jiran keessa kanneen akka Adil Usmaan, Raashkaa, Sheekh Abdii Hussein, Sheekh Abdul Hafiz, Sheekh Usaidii, Sheekh Abu Mahi, Sheekh Ali Qasim kan Kanadaa, USA fi UK jiraatan kanneeniif artistootaa fi namoota raashina kana fudhachuudhaaf achitti argaman du'aa fi galata isaaniif qaban akkanatti himan. Ormii dheertuu Rabbii harkaa qaba.
warreen kana arjoomtanuun dangalatoomaa jecha jazaan keessan jannata galanni keessan isinuu beeytan kanaafuu duba gargaarsi kuni kawal nama qixxeessu rabbumaa wal tirsuu fi harka wal qabuun ammoo heera ilmoo namaa keessatti waan jiraati kuni akka badhaadhina tokkoo yookaanis akka nama gartee harka qabee tokkotti waan laalamuuf yoo nurra wayyaa taatan ittuma fufaa jenna hanga wal qixxaattu. Gargaarsi kun amma qofaaf odoo hin ta'in amma duraas kennamaa ture warri gargaarsa kana kennaadhaa jiran ilmaan Oromoodha qabaatootiin Oromoodha fakkeenya kana godhatanii ammallee ganaallee fuulduratti haga rabbii waan kana nurraa mala godhu akkatti fufanii ammallee obsaa fi kabajaadhaan waa'ee namoomaatiin gaafna namooma keenyaa fi saba keenya ta'uu fi irkataa saba isaanii karakkate kan akka nu gargaaran gaafannaa ammallee itti jabaadhaadhaa galatoomaa rabbiin bakka irraa baaftan tabiraa isin haa naqu jennaani. Biyyaaf jiru harka hidhachaa jirus maaliif rabbiin maal jaa harka kenne itti kenni warri juu malaayikaa lamaa guyyatti uumama jaa harki kenne itti kenni kajuu beeyte saniifuu warra kennu kana rabbi itti haa kennu akkanumatti tola kana itti fufaa warri biraa harafee jirulleen isaanirra laallachuu qaba. Maashaallah guyyaa irraan tanaa gammachuudha miskiinaaf akkana raamota godhuun kun akkanatti wal bira dhaabbachuun kun haalaan na gammachiisa. Zalaalam warra kanumatti illee wal bira dhaabbatu rabbi uummata keenya guutuma rabbi haa godhuun jaha. Guddisuu fayyaa siyaa kan baatii ramadaanaa tanaaf furmaata kana yaaddanilleen hundi keessan akka waliigala galatoomaan ja'a. Galata guddaa rabbi isin haa kennu. Gaanni keessanii nugee jira waan nuuf fiddanis nugee jira. Isaanis maashaallah hedduu galatoomfanna hedduu galatoomfanna walaa isaan. Kennaan wal cinaa dhaabbannaan nu faraarama rabbiini jaalaa khalqi Muhammadin nu gargite raamataani. Assalamu alaikum ana obboleessa keessan bakka bu'aa gaaddisa khayrii biyya UK'ti. Gaaddisni kun ji'uma kana keessa hundeeffamee marsaalee sadiif wal duraa duubaan maatii 590 oliif yoo xiqqaatee waan isaan soomana kana ittiin dabarsan lubbuu isaanii waan itti dhaqqabu gumaachuu dandaheeti jira. Ammaas marsaa afraffaa hamilee ciccimtuu fi hamilee jajjabduudhaan itti kaaneeti ammaas qophiitti jirra. Kanaafuu obboleeyyan keenya warreen diyaaspooraa keessatti argamtan nu cinaa hiriiraa nu cinaa dhaabbadhaa waliin taanee uummata keenyaaf haa dirmannu lubbuu haa baraaruun isiniin ja'a galatooma. Gaaddisa khayrii nuun uummata keenya gartee sababaa dhukkubaatii manatti ol galee beelaa fi rakkoo adda addaatiif saaxilamaa jiru gaaddisni kun hedduu gargaaraa jira. Inshaallah nutis gartee hawaasni biyya adda addaa keessa jiru gaaddisa kana cinaa dhaabbachuudhaan uummata keenya gartee akka gargaaruun dhaamsa isinii dabarsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Yaa nama Islaamaa eega duutee kaatee biyya keessaa sheenoo ittee achina deebisaa jechuun mudatini osoo lubbuun si keessa jirtu kenni. Rasuuli rabbii khayrukum anfa'ukum linnaas irra jaalatamaan keessan nama fayyadu nuun jedhe. Addunyaa Awurooppaa fi Ameerikaa fi biyyoota guddate keessatti dullachi xoorataadha duuba fandi qaba. Jaarsa biyyaa ka fandi hin qabne namni dhaqqabdanii beela baastan laagaa goggoyde jiistan dullattii gannaan guddate beela baasu jirtan yataamaa warri nyaachisu jirtan rabbiin firdawsiin isin haa qananiisu. ويا علمي بني آدم ربي درق كلا دياتو سر ربي دوبا سنا ستر دوبا إن شاء الله وردوا بخير ارتئس ياما بيا خاكو بوليين كينيا ورا فنديتنا بني خاكا شامل عبد الله محمد عبد الله أكسما شيخ كينيا جالتا ما شامل برو بيا خيسا قبينيا إسن كني تنكنا خيري رسيني أول شاجرا أبو اتهرمات دا يانا مدر كنا تانجر اتهرمات يانا مدر كنا تاجر جنة ربي سيها داس والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nutis gama keenyaan warreen gargaarsa kana godhan hundaafuu galatoomaa jechaadha. Gargaarsi kun fuulduraas cimee akka itti fufu abdii guutuu qabaachaa du'aayi manguddoodhaa fi akkasumas abbootiin amantaa godhaniin sagantaa teenya goolabna. Warra umrii dheeratee warra gartee gammoo isatti sharrakeellee hayaadaanillee ka qabeenyaanillee isatti sharrakee ka ammoo beekumsaanillee isatti sharrakee ammoo dalagaa gartaniitiin ammoo talfazaadhaa kanaalillee isatti sharrakee akkana cinaa dhaabbatu kanaas rabbi cinaa haa dhaabbatuun ja'a. Hawaasa rakkataa humaan qabne qabna hanga humna keenya wal bira dhaabbannaa yeroo hamtuu kana wal gargaarsifannaan.
صدقا كنودان وفراد أمسنا كنتكو قمن ربي تبقنان لأمتك نعمراك وبقمنا كنان والجناد أبنان نفرار مع ربيني على خلق محمد نفرق رحمتاني